Ummanni Qur'aanaa wal dhabe. Ummanni Qur'aana irraa garagale. Tokkoffaa ardiitu isaan cita. Isaa fi jidduu Rabbiitii networkiin cita. Wal jidduu connectionii isaanii ciccita. Namni Qur'aana Rabbiitii wal dhabe qurxummii bahra keessaa ba'ateen garaagarummaa hin qabu. Ganama ganama osoo akka qursiitti aayaa lamallee taatu akka kiniinitti Qur'aana garaa buufattee baate, haakarri sheyxaanaa ka jismii kee haakar godhu haakku godhuuf deemu jinnii fi sheyxaana irraa, minal jinni wal ins, budaan tokko maatii keen tuqu, sihriin tokko jismii keen danda'u, ijji waanyituu fi haasid tokko jiruu tee seenuu hin danda'u. Security qaama guutuu tiksu, jiruu guutuu tiksu. Saahibni Qur'aanaa har'allee qalbiin isaa dhiqamaadha. Borillee gaafa biyyee keessa seene qabriin isaa eegamaadha. Thalaathuuna aaya, aayaan 30 jedha Nabi Muhammad. Namticha ibiddi jahannam qabrii keessa isa nyaachuu gahe najaa baafte jedhe. Aayaan sun tamin? Tabaaraka alladhii biyadihi almulku wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Namtichi adada galgalaatiin isii qara'u malee hin rafu jedhan Nabi Muhammad. Wayta ibiddi jahannam gara mataatiin itti dhuftu, laysa min qibali xariiq, karaa kiyyaan bakki ati seentun hin jiru, suuraan Tabaarakaa irraa dhahi jedhan Rasuulli Rabbi. Ibiddi jahannam qabrii keessatti nama suuraa Tabaarakaa aayaa 30 qofa qara'een irraa najaa bahe, fakayfa biman hafiza kullahu wa jullahu. Namni irra hedduu isaa haffaze yookiin irra guutuu isaa haffaze akkam ta'a duuba? Yoo Qur'aana Rabbii qaraate ijji kee haqa arga. Bakka ati ejjatte marga. Arrabni keellee khayrii mirga. Qur'aanni qoma si gabbisa, yoo shilingii takka kiis hin qabaatin illee cooma abbaa qabeenya addunyaa kanaa of seeta. Namni Qur'aana Rabbiiti harkaa qabu abbaa qabeenyaati. Namni Qur'aana Rabbiitii wal dhabe abbaa dhabeenyaati. Qur'aana yoo qabate namni karaa ulfinaa, karaa milkaa'inaa, karaa dagaaginaa hunda qabatee jira. Al-Qur'aanu kalaamullah wa amaanatu Jibriil wa risaalatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa manhaju hayaat wa dastuuru ummah. Qur'aanni kalaama Rabbiiti qulqulluu, min alifihi ilaa yaa'ihi, alif irraa qabee haga yaa'ii isa keessa jirtutti harfiin takka jechi Rabbii kan ta'in Qur'aana keessa hin jiru. Amaanaa Jibriil Nabi Muhammad fide. Jaa'a amiinu as-samaa ilaa amiini al-ard. Isatti fide amaanaa. Risaalaa Nabi Muhammad. Dostooru hayaatiin maanuwaalii jireenyaati. Televizhiina tokko wayita bittu waraqaa duuka wajjin dhufu tokko agartee, TV wayita bitan waraqaa wayii wajjin siin kennamu. Mobaayila wayita bittu wajjin sii kennama. Meeshaa tokko wayita bittu waraqata wahii sii kennama, qajeelfama. Televizhiina kana wantoota maanuwaalii achirra jiru, qajeelfamoota seera isa eeggachuu qabdu, ka yoo as tuuyxeen gubata, yoo as tuuyxeen dalaga, yoo as tuuyxe immoo hin jaaman dhaama siin jedha warqichi sun, akkasiimi. Yoo waraqaa san hin qabaatin, yoo namni si barsiisuuf si garsiisu si bira hin jirre, televizhiina fayyadamuu dandeessa? Maanuwaalii isaa yoo hin beekin guutumatti, rimooti irraa bakka tuuyxe yoo hin beekin, maanuwaalii jireenyaa addunyaa tana uumee, qindeessee, karoorsee, kownii guddicha kana guutuu hanga isaatiin, bakka isaatiin, akka isaatiin kaa'ee, isa faana ammoo maanuwaalii akka itti jiraannu, haqa keennaa fi haqa jidduu isaa jiru.